Kootu garee tanarra waan barbaachisu godhi, tajaajili, hanqina keenya nuuf himi, nutti as dhihaadhu, nu dubbisi, nutis nu jajjabeessa, wal jajjabeessinee katabba baanu. Ustaazii koo Abdurrahmaanii waan baay'eesaa dalaydaanii jabaadhumee akkasumaanii Ustaazii koo Abdurrahmaanii Ustaazii koo Abdurrahmaan Hussein waan baay'eesaa nu barsiise gorsaaf naashii deedduu rabbii kennaa nu badhaase injineera nuuf jiraadhu rabbiif jedhee si jaaladhu waan at gootee waan dagadhu islaamummaaf waa hojjadhu waa dubbadhes waan dhumaatu ustaazii koo at jabaadhu at barsiisaa kaba kibbaa waan at gootee ajaa'iba gorsaaf naashiid ajaa'iba yoo qaraatii kan kitaaba fagoo ta'us nu dhaqqaba gorsa baay'ee gannu raabsa miidiyaarraa nu harcaasa tokko tokko nu barsiisa way nu jaaree madarasa nun gaafatu minda farsa kaayoon isaa nu barsiisa miidiyaarraa waan adda addaa gorsaaf seenaa waan gurguddaa yoo kitaaba kanu madda nuuf lafaa'ee taa'ee madda burqaa taa'ee gannu madda. Ustaazii koo Abdurrahmaanii waan baay'eesaa dalaydaanii jabaadhumee akkasumaanii Ustaazii koo Abdurrahmaanii naashiid isaa nama tola dhageeffannaan gurra tola barnooti isaa wayisiif gala waasappiirraa garee addaa hasbunallah wayitaan addaa. Hasbunallah garee teennaa ustaadii kees waliin teennaa kobbaradhu garee teennaa hasbunallah yaat jireennaa barnoota hedduu sirra barree si wal barraa nu laf garree yoom dhamaa'ee kan si baree wallaalirraa kan nu furee. Ustaazii koo Abdurrahmaanii waan baay'eesaa dalaydaanii jabaadhumee akkasumaanii Ustaazii koo Abdurrahmaanii Hasbunallah koo wal baree sirra kaasaa dukkan hurree yoon jiraatin duraan taaree siin dabreenee boota fiiree waasappiirraan koo wal baree. Hasbunallah garee teennaa ustaadii keen waliin teennaa kobbaradhu garee teennaa hasbunallah yaat jireennaa. Umrii isaa nu dheeresi. Gandalachuun nu milkeesse sharri badduu dura kaase xilaatisaa dhabamsiise kaayoon guddaan inni qabu islaamummaa lafa dhaabuuf wallaalummaa nurraa kaasu islaamummaa ifa baasu. Kaayoon guddaan inni qabu islaamummaa lafa dhaabuuf wallaalummaa nurraa kaasuuf islaamummaa ifa baasu. Yaa muslimaa na dhagayaa diqaa guddaan dhaamsaan gayaa ustaadii kennuuf lafayaa nu waan taanu waan nu gayaa dhageetullee namaan gayaa. Ustaazi koo Abdurrahmaani waan baay'ee saadalaayidhaani jabaa dhumee akkasumaani Ustaazi koo Abdurrahmaani. Ustaazi koo Abdurrahmaani waan baay'ee saadalaayidhaani jabaa dhumee akkasumaani Ustaazi koo Abdurrahmaani. Ustaazi koo Abdurrahmaani.